Sindagannu kophaa yaadee dhundhumee kophaa taa'ee gungumee barbaadee fala dhabe roobni yaadaan atumee ji'oota waggaa 3 yeroo guyyootaan hiru kan ati yaadatamne guyyaan tokkollee hin jiru. Qalbii keessa naannessee gadi buusee ol baasee hin argine akka kee ana garaa na raase. An achiin haftan seene erga gaaf manaa baatee atis garaa jabaatte hibbuun deebine taate. Ummanni kan kee bal'aan waa'ee makee dhibama eentu akkasi nyaate eennuun eennutti himama. Adda baasuu dadhabnee kuduraaf baala raafuu dhihaa fi barii lafaa waa'ee kee yaanna gaafu. Silaa hin dagatamtu akkamiin si daganna seenaa keetiin jiraatta birraa bonaa fi ganna. Irra yaatu waa maraa akka galaana gibee yeroo siin hin malletti akka nuuf hin galletti dhabamuu kennu dhibe. Gaachanaaf simboo keetiin namaa taatee dagalee kiilolee sagaleetiin sabaa taatee sagalee diina keetti geeraruun mataa bowwaafachiistee rasaasa jechootaatiin biyyee boraafachiistee akka gaangee saggaartee akka fardaa garmaamtee kallattii arfan irraa yeroo ati jirtu jechuun uummata Oromoo waamte. Inni dur rafaa ture hundi jirraan dammaqe kan baduu kenna hawwu hundi isaa naasuun baqe. Akka leencaa barooddee akka kormaa bookkistee galmee goototaatiin ati gaafa soo'iste. Har'as iyyaafata waa'ee makee haasaya fakkiin kee guyyaa sanii nu keessa naannaya. Seenaa karaa jallisan falmitee falmachiistee akka itti falmatan daandii nutti argisiistee saba jaarraaf cunqursan mataa ol qabachiiste. Hacee gaafa maarrisaa hacee gaafa aduwaa boombii gaafa barkumee gaafa osoo nagaan dhaamin addunyaarraa godaante dacheef samii guungume. Osoo ormaafuu taatu wabii jireenya lubbuu hamaasitti raawwatee harkiin sodaanne cubbuu. Erga addaan fagaate kennaaf kan kee wal argaan barri seenaa barreessee naanna'ee dhufe waggaan. Haga ammaan barbaanna yoom ifa baya jennee namaaf lafaa safuudha dhugaa kan keen arganne. Gurra keenna qarannee eegna waca simbiraa waa'een artista Hacaaluu Wantaaraan maaltu jira. Yoom laata osoo jennu kan dhugaan dhugaa taatu eegnee dadhabne guyyaa haqni kee baatu. Haqa keessa foolatu osoo ciniinsifannu garaan keenna danda'ee sin obsu sin dagannu. Kufni kee caba lafee ta'ee onnee nu dhiige hin qoorre haga ammaa ijji imimmaan dhiige. Naasuun guyyaa gaafasii har'as nu keessaan baane dubbatameen dhumatu hin jiru wanni hin taane. Gaafa ati deemtirraa hurriin biyyatti buute deebitee hin dorrobne ameessi gaafas guute. Erga gaafas hidhabnee dacheen tun dukkanoofte haga ammaarraan galle machiin gaafas machoofte. Osoon deebiin hafnaan tasuma manaa baatee meeqatu naasuun du'e waan hin yaadamne taate. Akka dhabneeti malee akki kee nun teessisu osoo kan deebi'uuti silaa kee ture lubbuun dursee namni deebisu. Silaa seenaa dhokate situ funaanee baasa silaa situ geerarsaan geeraree diina raasa. Maal godhuu dandeenya ree waan hiixanneen dhaqqabne obsuun dirqama taanaan dirqiin obsuu jalqabne. Ta'us akka dheengaddaa waanjoo gabrummaan baannu galma geessina malee imaanaa kan keenyaannu. Haga Oromoon jiru yoomiyyuu hin dagatamtu galma ati yaaddirraa kaayyoon keen sharafamtu. Gaaf tokko ni milkoofna deemnus imala dheeraa abbaan haqaan ijaara galma dhaddacha seeraa. Qaqqaxaleen sanyii kee galfata baattee raftu turtullee ima baati gumaan kee baddee naftu. Siidaan diigamne qabda onnee Oromoo keessaa yoomiyyuu sin dagannu goota ilma hundeessaa.